yaa dubbii koronaa. Dhukkubni koronaa hammaatii ni garraa addunyaa humnaa fi qabeenyaan abdattu hunda oosaa jira. Nuti hoo akkamiin jalaa bahuuf jirraa? Waa laaffisuudhaa fi tuffachuu lakkisaa waan dandeessan gochuun ofirraa ittisaa. Yaa jamaa ni gartaa haala addunyaan tun amma keessa jirtu. Vaayirasiin kun hamaa xiqqaaf guddaan filu. Beekaa fi wallaalaa hiyyeessaaf dureessas je'ee biran taru. Adii fi gurraachaa dhiiraa fi dubartiis waa addaan hin laalu. Yaa Rabbi nu baasi nuti isaan tollu. Sitti dheessuu malee mala biraan qabnu. Yaa Rabbi nu baasi nuti isaan tollu. Sitti dheessuu malee mala biraan qabnu. Mee yaa obboleessoo dubbii koronaadhaa laaffistee laalini. Ani islaamaatii rabbiitu na eegaa nan qabu jechuudhaan of hin dagatinii. Abdii fi irkoo kee rabbirra kaayadhu. Gorsaaf qajeelfama ogeeyyota fayyaas hundumaa fudhadhu. Hojitti hiikuudhaan hanga humna keetii numa sabaffadhu. Osoo kanan godhin rabbiitu na eegaan waa dubbii hin taatu. Mataa keetiif je'i harka kee bishaaniif saamunaan dhiqadhu. Yoo dandeesse immoo alkooliis dibadhu. Harkaan wal tuttuquuf cabbaxaas lagadhu. Iddoo walgahii fi namni itti baay'atus hundarraa fagaadhu. Tan kanarraa hafte isarra kaayadhu. Yoo san bira kuttees hulaatee cufadhu. Manuma kee taa'ii rabbii kee kadhadhu. Inni nu haa baasu du'aa jabaadhu. Rabbi nu haa baasu du'aa jabaadhu.